nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessan wajjin haa ta'u. Yeroo kanaaf sa'aatii kana seenuu dandeessu sagalee Waaqayyoo yeroo wajjin dubbannudha. Isa dura faarfannaa tokko dhageenye gara sagalichaa dhaan. Galanni Waaqayyoo yoo ta'u attam jirtu fayyaa keessanii Waaqayyoo sinaa eebbisuu bifa garaagaraan dhuftanii dubbii Waaqayyoo waliin hirmaanna.
Waaqayyoo yeroo keessatti bara keessatti ijoollee isaatti warra sagaagalanitti ni dubbata. Yeroo kana immoo Waaqayyo kanatti dubbatuuf kadhanneeti gara sagalee Waaqayyootti adeemna, kadhanna. Gita jirtani Waaqayyo akkasitti dubbatutti kadhadha. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Waaqa lafa irratti ati ulfaadhu. Guddaan akka keetiin jiru amma guddina keetiin ulfina keetiin mul'adhu dubbii keenyatti dubbadhu. Waan gochuu barbaadee waan garaa keetii qabdu waan yaada kee keessaa qabdu haa ta'u jettee kan si biraa amma qopheessite haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin yaadni kee tokkollee kanaatti hin hafin. Ergaa seexanaa fagoo irraa dhiyoo irraa obboloota koo jireenya isaanii loluudhaaf qophaa'ee hunduma fagoo isaanii dhiyoo isaanii irraa kan isaan lolu maqaa Kiristoos Yesuusiin kan rukutame haa ta'u. Yaada kee isa gubbaa waaqarraa isa yaada kee keessatti qalbii keetti qabattee ammanuuf yaaddee. Maqaa Kiristoos Yesuusiin nuuf raawwadhu. Si dhaga'uu akka dandeenyuutii fi gurra hafuuraa nuuf kenni. Laphee hafuuraa nuuf kenni. Sammuu hafuuraa nuuf kenni. Tasgabbiidhaan dubbii kee akka dhaggeeffannuuf maqaa Yesuus Kiristoosiin gurra dhageettii keenya nuuf banu. Isa kana jechuun mormommoo ergaa seexanaa maqaa Yesuus Kiristoosiin gurra hafuura keenyaarraatii dhageettii hafuura keenyaarraa fudhattuu laphee keenyaarraatii yeroo kanaa jalqabee ergaan si biraa hin ta'in nurraa kan rukutame haa ta'u. Wanta nuun jettu gaafa nuun jettu ulfina isaa dachaa ofii keetiif fudhadhu. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoos jedhiitti ameen. Ameen. Waaqessi eebbisu. Sagalee Waaqayyoo Wangeela Maatiyuus Boqonnaa 16 lakkoofsa 1-12 Maatiyuu chaapter 16 verse 1-12. Warra Fariisotaa fi warra Saadduqootaa dhufanii Yesuusiin qoruudhaaf akka inni milikkita waaqarraa isaan agarsiisuuf gaafatan. Inni immoo deebisee yeroo galgalaa'u waaqni diimaa ture kanaaf bor bokkaan hin roobu. Ganam immoo boruun diimtuu duumes irra buufateera kanaaf har'a hin rooban jettu. Egaa bifa waaqaa ilaaltanii waan ta'uu himuu beektu milikkita yeroo kanaa immoo hubachuu hin dandeessani. Dhaloonni hamaan garagalaanis milikkita hin barbaada. Garuu milikkita Yoonaas irraa kan hafe milikkinni tokkollee hin kennamuuf isaaniin jedhe. Kana booddee achumatti isaan dhiisee adeemedha. Lakkoofsa 5. Bartoonni yeroo bishaanicha gamatti ce'anitti buddeena tokkollee fudhachuu irraanfatanii Yesuus immoo ilaalladhaa raacitii warra Fariisotaa fi warra Saduqootaarraas of eeggadhaa isaaniin jedhe. Yommus isaan walii isaanii gidduutti dudubbatanii sanuu buddeena hin fudhatin akkas jedhanii Yesuus garuu kana baree yaa warra amantii hirruu maaliif waa'ee buddeena dhabuu keessanitti hiikkattan walii keessanis buddeena dhabuu keessanitti hiikkattan walii keessan gidduutti dudubbattu isaan ammayyuu yaadatti hin fudhanne buddeena shan namoota kana 5,000 fi kennameeni huraa gundoo meeqasii akka ol qabdanii yaadattaniirre yookiis buddeena 7 namoota 4,000 kenname gundoo meeqas walitti qabdanii attamittis waa'ee buddeenaaf akkan isinitti hin dubbanne yaadatti fudhachuu dadhabdaniirre. Anoo raacitii warra Fariisotaaf Saduqootaaf of eeggadhaa jedhee isaaniin jedhe. Ergasii isaanii waa'ee raacitii buddeena utuu hin ta'in barsiisa warra Fariisotaa fi Saduqootaatti akka of eeggattan jechuusaa akka ta'e hubattaniidha. Sagalee Waaqayyoo asirratti waa'ee maalii dubbataa? Waa'ee Fariisotaa fi waa'ee Gooftaa Yesuus Kiristoos. Fariisotni yeroo hundumaa yeroo Gooftaa Yesuus Kiristoos tajaajilaa ture bottleneck turan. Baay'ee rakkisoo turan. Beenna jedhu hin barsiisu. Seera namaas beeku, seera Musee beeku, seera Musee shanan sirriitti beeku. Wayyaa addaa uffatanii ofii isaanii utuu Waaqayyo isaanii hin qulleessin ofii isaanii utuu ofii isaanii Waaqayyo bukkeetti maal jedhanii dubbatu? Hin qulqulluudha jedhanii dubbatu. Ofii isaanii ol qulqulleessan. Isaan garuu qulqulluu miti yeroo fuudha Waaqayyo. Abboonni kurnanii waan eeganii fi ofii isaanii yeroo hundumaa waan sirriitti fakkaata.
muuxannoo baay'ee qabus mana qulqullummaa keessattis yookiin mana sagadaa isaanii keessatti muuxannoo garaa garaa qabu. Yeroo gara gooftaan Yesuus Kiristoos dhufan asirratti maal jedhaa? Yeroo gaaffii gaafatanii namni yeroo gaaffii gaafatu wanta hin beekne gaafataa yookiin immoo akka inni galuufi yookiin immoo hubannaa argachuufi yookiin immoo laphee qulqulluudhaan gaafata. Garuu isaan gaaffii isaan gaafatan gaaffii jallinaati. Kiristoosii yeroo dhaqanii gaafatan yeroo hundumaa gaaffii jallinaa gaafatu. Inni immoo deebisee milikkita isaa arguu barbaadan milikkita nutti agarsiisadhan. Inni immoo maal jedhee dubbate isaaniini? Milikkita yeroo kana hubachuu hin dandeenye. Dhaloonni hamaan garagalaanis milikkita hin barbaadedha. Dhaloonni hamaan garagalan ofii isaanii qulqulluu of fakkeessanuu malee ofii isaanii akka seera Waaqayyoo eegan of fakkeessan malee Waaqayyo bukkeetti gooftaan Yesuus Kiristoos maal ittiin jechaa jira? Dhaloota garagaraa jedha. Dhaloota hamaa ittiin jechaa jira. Gaaffiin isaanii gaaffii jalinaati. Yeroo hundumaa gooftaan Yesuus Kiristoos ilmaan namaaf kan abdachiifamedha. Akka raawwatee nama ture, raawwatee Waaqayyoos ture, yeroo biyya lafaa kanarra deddeebi'aa ture, yaada Waaqayyoo, Waaqayyoo karaa isaa ittiin hojjechaa ture. Waan dinqii garaa garaa ittiin hojjechaa ture. Yeroo hundumaa warri Faarisootaaf Saduqoota ta'anii namoota dibatan, namoota akka fedha Waaqayyoo akka jaalala Waaqayyoo deeman yeroo hundumaa maalitti ta'u? Gufuutti ta'u. Gufuutti ta'u. Gufuutti ta'anii rakkina itti fidu yeroo hundumaa. Chaalenjii godhachuudha. Garuu maal ittiin jedhanii? Milikkita Yoonaas malee milikkita adda biraa isiniif hin kennamne. Milikkiti Yoonaas maal ture? Iddoo biraatti immoo Yoonaas irra kan caalu isin bukkee jiraa jedhe. Milikkiti Yoonaas, Yoonaas Nanawweetti lallabee badiisa Nanawwee oolche. Arras qalbii diddiirannaan akka barbaachisudha. Cubbuu isaan dalagan, cubbuu isaan hojjetan, cubbuu isaan hojjechaa jiranii cubbuu qalbii jijjiirrachuuti. Qalbii jijjiirrachuu qabu. Maaliifii dhaloota garaagaraa ittiin jedheen dhaloota hamaaf dhaloota garaagaraa yeroo hundumaa maal barbaadade? Milikkita addaa barbaadaa jedhe. Milikkita Yoonaas malee milikkita adda biraan kennamuu fedha. Milikkita yeroo dhufu akka fedha Waaqayyoo akka jaalala Waaqayyooti. Akka isaan qalbii jijjiirratan tarii qalbii jijjiirrata jedhee itti dubbate. Isaan qalbii jijjiirrachuu isaas hin danda'e. Isa booddee lakkoofsa shan irratti maal jedhaa? Bartoonni yeroo bishaanicha gamatti ce'anii buddeena tokko illee fudhachuu hin irraanfatan jedha. Egaa bartoonni immoo asirratti waama biddeen baatanii fi biddeen isaanii eebbiseef jedhan. Waama qaban irratti waan namaa eebbisa seen. Waama sammuu isaanii keessa waanta akkasiitti ture. Innaan ilaalladhaa jedha Yesuus. Yesuus immoo ilaalladhaa raacitii warra Fariisotaa warra Saduqootaa irrattis of eeggadhaa jedha. Yesuus immoo ilaalladhaa raacitii warra Fariisotaaf warra Saduqootaa irraas of eeggadhaa jedha. Of eeggadhaa jedha sagalee Waaqayyoo. Yeroo hundumaa bara kana keessa kan lallabamu yeroo baay'ee wanta akkasii dhoossanii garuu namoonni baay'ee dubbatu raajota sabduu irraa of eeggadhaa isa jedhu Kiristoos isa dubaa dubbatu. Isa jaalalli badeen dubbatan. Waa'ee Faarisootaan dubbatan maaliif isaanii ilaallata wanta ta'eef? Isa gara gara isaanii ilaallanne of eeggadhaa jedhu. Sirri raajii sobduu irraa of eeggachuun gaariidha. Haa ta'u iyyuu malee asirraa garuu gooftaan Yesuus Kiristoos maal jedhaa? Raacitii Faarisootaa fi Saduqoota taasis of eeggadhaa jedhu. Hammeenya jechuudha. Hammeenya qabu. Barumsa isaan irraa of eeggadhaa jedha. Faarisoonni hin lallabu malee ittiin jiraatan, hin dubbatu malee ittiin jiraatan, jaalalli Waaqayyoo isaan keessa hin jiru, Kiristoosiin kabajuun isaan keessa hin jiru, yeroo hundumaa barsiisuu malee barachuun isaan keessa hin jiru, of tulu baay'ee, ofii isaanii of qulqulleessu. Maas miidiyaa garaa garaatti namoonni abaluu sobaadha jedhanii Faarisoonni maal godhu? Bara seenaa keessas ofii isaaniiti dogoggora baay'ee qabu. Dogoggora namarratti quba qabaa jiru. Dogoggora sachi sakatti aamee bahe keessatti quba itti qabu.
dogoggora namatti qofa qabu utuu faayilli isaanii immoo sakatta'ame dogoggora baay'ee godhaniif hin beekama. Namoonni sagalee waaqayyoo waaqayyoo duwwaa bakka bu'a. Namni tokko sagalee waaqayyoo bakka bu'ee dubbachuu hin danda'u. Sagalee waaqayyoo nama hundumaaf daanyaadha. Nama hundumaa madaala. Sagalee waaqayyoo namni tokko gubbaarra taa'ee nama dabaraa madaaluu hin danda'u. Sagalee waaqayyoo hunduma keenyaa fi tokkichuma. Sagalee waaqayyoo hunduma keenyaaf kenname. Yoo itti jiraanne duwwaadha sagalee waaqayyoo wajjin. Eebba sagalee waaqayyoo kan argame. Faarisoonni saaduqoota yeroo hundumaa maal godhu? Hammeenya isaan keessa kan jiru. Raacitii isaanii irraa of eeggadhaa jedha. Raacitiin isaanii maal nama godhaa? Barumsi isaanii maal nama godhaa? Akka namni jireenya bara baraan galle nama godha. Ofii jireenya bara baraan galan warra galan immoo dhorku. Arras bara seenaa keessa guutanii ba'anii irras. Akka namni tarkaanfanne kan nama godhan waldaama bara seenaa keessa iyyuu faarisoonni saaduqoonni guutaniiru. Hammeenyaan haxxummaadhaan bara kanas jiru hammeenyaan haxxummaadhaan pulpitii waaqayyoo illee hin saamu. Hammeenyaani haxxummaadhaani maal godhu tajaajila haqaaqu. Sagalee waaqayyoo qajeelaadha. Sagalee waaqayyoo kun qajeelaadha. Bara kana keessa faarisoota akkan taana of eeggachuun gaariidha. Faarisoonni yeroo hundumaa ofii isaanii qulqulluu godhanii nama dabraa immoo xuraa godhu. Kan qulqulleessus kan xureessus waaqayyoodha. Kan waa'ee xuraawummaa namaa dubbatu jechuudha. Waa'ee qulqullinaa namaa kan dubbatus waa'ee akka namni xuraa'e kan. Waa'ee cubbamaa dubbachuu danda'u waaqayyo duwwaadha. Anoo tokko tokko kiristoosii xabaqaa keessan jennaan namoonni tokko tokko xabaqaa godhanii maxaa guddisii qabatanii xabaqaa taa'ama waama san abukaatoo ta'anii jiran natti fakkaata. Waaqayyo waama san abukaatoo ta'an natti fakkaata. Jaalala qabaadhaa jennaan. Obboleessa isaanii irratti yeroo hundumaa obboleessa isaanii irratti tuquba qabanii yeroo isaanii dhumeera. Kun faarisoota saaduqootas faarisoonni yeroo hundumaa maal nama godhu? Yeroo hundumaa nama kasasu. Faarisoonni yeroo hundumaa faayilii kissii harkaan dhibamu. Doosee isaanii keessaa faayilii kissii hin dhibamu. Nama kasasudha. Garuu isaan kissii tokko ishee hin danda'an. Gaafa namni achi itti deebi'u tokko ishee hin danda'an. Ofiisaan garuu dhagaa namarratti guuruu xaxarii tokkotti darbannaan garuu danda'an. Xaxariima tokkotti dubbannaan itti argaamnaan hin rifatu. Ofiisaan garuu dhagaa amma namni baachuu hin dandeenyetti ba'aa ulfaataa namarra kaawwedha. Ba'aa ulfaataa xaxaa waan xaxamaa namarra kaawwa. Garuu ofiisaan xinnoo ishee ittiin bu'an. Warra akkasiirraa of eeggachuun gaariidha. Arras jiru faarisoonni arras jiru. Faarisoonni aboo paastarii kan qaban jiru. Aboo lubbummaa kan qaban jiru. Aboo raajummaa kan qaban jiru. Faarfattoonni jiru. Amantoonni jiru. Faarisoonni immoo yeroo hundumaa maal godhu? Nama dachaafatu. Nama kakaafatu. Nama gurra qabu. Mana keessaati gurra qabu. Abaluu maal jedheedhu? Abaluu maal jechaa jedhaa? Abaluu irra maal lallabeedhu? Abaluu irra maal farfateedhu? Abaluu maal irratti yaadaa jedhaa? Konfiidensii hin qabani. Yeroo hundumaa warri konfiidensii hin qabne maal godhu?
gurra qaba. Warri gurra qaban warra siyaasaa malee nama Waaqayyoo gurri hin barbaachisu. Gurra qabu. Gurra qabu. Warra kasa kasii kun maal nama godhu? Faarisootaaf warra bitamanii, saaduqootaaf warra bitamanii. Ungaruu faarisootaaf saaduqootaaf bitamuu hin qabnu. Sagalee dubbannu itti jiraachuu qabna. Sagalee Waaqayyoo namattis hin dubbanna, ofii keessattis hin dubbanna. Sagalee Waaqayyoo namatti lallabuudhaa fi Waaqayyoo nu waame miti. Ofii keenya irrattis hin lallabna, ofii keenyas hin madaalla. Sagalee Waaqayyoon nama madaalla dubbatu hin ta'in, sagalee Waaqayyoonis ofii keenyas hin madaalla. Ofii keenyas hin madaalla. Faarisoonni yeroo hundumaa daayirekshinii tokko duwwaadha. Waaqayyo waan akkasii nurraa qaba. Garuu faarisootaa fi saaduqoota irraatiis of eeggadhaa jedha. Raajota sobduu duwwaa osoo hin ta'in faarisootaa fi saaduqoota irraas of eeggadhaa. Waa'ee faarisootaa fi saaduqoota maaliin barsiisanii jireenya isaanii wajjin wal qabatee waan jiruuf. Waaqayyo nama gargaara. Obboleettiin keenya itti fufti. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u, dubbii isaa Waaqayyoon natti dubbate kan isaa eebbifamu. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos biyya lafaa kanarra yeroo ture, waa'ee mootummaa Waaqaa cimseetu ilmaan namaatti dubbataa ture. Carra dhabanii, yeroo itti dhagaan dhabanii, jallinaaf, ammeenyaaf biizii ta'anii, warri faarisootaa fi saaduqoota immoo inna keenya kiristoosiin hin fudhanne jechuudha. Fayyinni mana isaan ga'ee, fayyinni lafa isaan jiran isaan bira ga'eetu fudhachuu dadhaban jechuudha. Maaliif namni jallinaan ammeenyaan yoo laphee isaa cufe hangamillee yoo isatti lallabame hangamillee sagaleen waaqayyoodha yoo isatti barsiisee isa bira dhufe laga gamarraa dhufee gamanatti yoo isatti dubbatame hin fudhatu. Maaliif jallinaan laphee isaa cufe reennaa ta'e jechuudha. Warri faarisootaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafanni mana qulqullummaa galee barsiisu. Mana qulqullummaa suma isaan keessatti barsiisan keessa lafinni dhaqaa ture. Akka bara kanaadha waldaa ibaluu hidhee banatee hin turre gooftaan Yesuus. Biyyuma lafaatti ifa ta'uudhaa dhufe waanta ta'eef jechaadha. Biyya lafaaf ifa ta'uu waanta dhufeef lafa isaan jiranitti lixeeti isaan marqaa caaffatuma isaan baatanitti nama barsiisu malee isaa irraan baranne sana qabateetu gaaf tokko Isaayyaas irraa. Fuudheeti Isaayyaas keessaa baneeti isaanitti dubbate jechuudha. Afurri Waaqayyoo narra jira jedhe jechuudha. Afurri Waaqayyoo narra jira jedhe jechuudha. Afurri Waaqayyoo narra jira. Warra jaaman banuu warra afuratti wanni ta'an hunda kana bira kan ga'uu danda'u gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isa akkasii kan gahaa dubbatuuti. Sagalicha isaan cufanii kaan sana baneeti hiikeetti lallabee jechuudha. Lafa Yesuus Kiristoos jiru hiikamatu jira jechuudha. Kanaaf warri akka faarisootaa kun hiikaman jaallatan, fayyina namaan jaallatan dubbii kaasudha isaan. Maal jechaa jiran manni dubbiin ni dubbatu kun si galaa irraa dhufuma dubbiin gooftaa Yesuus dubbatu namaa galuu si galaa irraa naa galaan jiranii dubbii kakkaasudha isaan. Yoo namni fayyee sanbata malee guyyaa biraan fayyina guyyaan jaha jira guyyaa jaha keessatti fayyaa sanbata gaafa jalqabaa sun kan isaanii godhataniiru waanta ta'eef jechaadha ittiin mul'atu waanta ta'eef jechaadha guyyaan sanbataa kuni guyyaa isaa wayyaa dhedheeraa uffatanii nama dura dhaabbata ittiin mul'atanidha jechuudha wayyaan irra fariisotaadha dhedheeraadha hareeda isaanii dhedheereffataniiti wayyaa isaanii dhedheereffatanii lafaan ga'aniiti namni gajjadhee akka lafa gabaatti gajjadhee nagaa isaan gaafatu kan barbaadan turan jedha sagalee waaqayyoodha. Baqqa waan isaan hin hojjenne hin jiru jechuudha. Kurnaan abboommiidhaaf fakkeenyaaf samuuseen barreessee harkarraa qabu. Wanti isaan harkatti isa baatanii fi ittiin waaqayyoon mul'isuuf itoo hin ta'in ittiin mul'achuuf jedhaniiti jechuudha. Lafi isaan ta'an yoo ilaalle lafa taa'umsa isaanii lafa museen taa'u warcuma museerra taa'u maal jechuun murteessu jechuudha. Murteessu malee isaanii hin barbaadan. Gooftaan Yesuus immoo gaafa gara biyya lafaa kana dhufee. Namoota ilmaan namaa hundumarratti cubbuu murteessee duwii irratti murteessee kan jiru irraa kaasu dhufe. Kanaaf lixeetii gooftaan Yesuus
karaa dhugaata'uu isaa yommuu namatti mul'isu bamoota bira dhaqee warra karaa rakkinaarra jiranii warra jaamotaaf banee jaamotaaf jaamaa ija isaanii banee naafa diriirsee dhukkubsataa fayyisee salamxaa alamtii isaatti qulleessee mana qulqullummaa isaanii sallinne sana salamxaa sana bakkee taa'u sana safagaatee taa'u sana isa fayyisee qulqulleessee of dhugaa sabootu kana hin jaallatan. Cubbamoota walitti qabuu jaallatan Yesuus kanaaf hin jaallatan. Isaan cubbamoota ofirraa fageessuu jaallatu. Inni garuu cubbamoota walitti qabuu jaallatu ofitti qabuu jaallata. Jaalala qaba. Kanaafi sakkasii kanaatu hin jaallatan turan. Barumsa sakkasii kana barsiisa gooftaan Yesuus kanaaf barumsa Kiristoos jibbu jechuudha. Kanaaf gooftaan Yesuus immoo jedhee barumsa isaaniirraa of eeggadhaa jedhe. Maaliif akkas jedhee namarra kaa'u malee isaanii quba isaanii hin tuqanedha. Ofii qubaan itti bu'anii namarra kaa'uu duwwaadha hojiin isaanii. Safarii safarii namarra kaa'uudha. Ofiif garuu ittiin jiraatan jechaadha. Barumsi isaaniidha. Kunoo sakkamiiti garuu ofii isaanii fi ittiin jiraatan turan. Kanaaf gooftaan Yesuus maalii akka isaanii hin ta'inaa eeggadhaa jedhee isaan barsiise jechuudha. Barattootatti dubbatu barattoota isaatti jechuudha. Gara fuulduraatti waan gochuun isaan irra ta'u jiru isaanitti irra dubbatu warra fudhata waanta ta'eef warra dhagaa waanta ta'eef barattoota isaatti dubbatu ture. Isaan kun garuu dubbii isaa fudhachuu irraa isa jeesu barbaadu turan. Jechuun afura gumaa isaan keessa jira isaan keessa. Afura jecha Yesuus Kiristoos garuu du'arraa kan nama hambisu afura du'arraa nama hambisu isa keessa jira jechaadha. Kanaaf afura du'aa baatanii waan deemaniif foolii jireenyaa afura jireenyaa isa Kiristoos baatu isaaniitiif du'a isaanii ture jechuudha. Hin barbaadan jechuudha. Yesuus Kiristoos dukkana namarraa kaasee ifa nama baasa waanta ta'eef Yesuusin hin jaallatan turan. Dukkaraa sobaarraa gara dhugaatti nama fida waanta ta'eef Yesuusin hin jaallatan. Sagoobate qajeesha waanta ta'eef Yesuusin hin jaallatan. Jaamaa banee dukkana keessatti baasa waanta ta'eef hin jaallatan. Kan hafuuraas hin banaa. Jaamummaa hafuuraas jaamummaa foonittis hafuurattis Yesuus Kiristoos nama fayyisa waanta ta'eef isa kanaaf Kiristoos hin jibbu turan jechaadha. Egaa nu bara kana keessa jiru moo jira yoo jenne jiru guutanii jiru. Eessa jiru? Waldaa kiristaanaa bara seenaa keessa jiru. Iddoo biraan dhaginaa. Amantaa bakka biraan dhaginaa. Waldaama kiristaanaa kiristoositti waamuu keessa tataa'anii jiru. Kanaafi gaafa dhugaa fi afuraanii wangeelli lallabamuu hin jaallatan. Waan tokko isaanii tokkotu itti ka'a. Inni isaa itti ka'u hin dhukkubsatu. Fuula isaanii gurraacha fayyaa nagaa. Inni eekkamu inji eekkaru waan baay'ee dubbatu waan baay'ee haasa'u fakkeenya baay'ee kaasu sababa dhugaan dubbatame jechaadha. Kanaaf irrasii dhugaa dubbachuudhaa fi warra afurri fariisota ture malee warra jabana sana kee turan ture malee afurri isaanii jira waanta ta'ee fi eeggachuu qabna waldaan bara seenaa keessaa afurri isaanii akkan hojjenneetii fi afurri isaanii ittiin mormuu qabna. Akkoo sila dubbatamaa ture raajota sobduu irraa eeggadhaa jiru malee. Warra faarisootarraa of eeggadhaa jedhee namni lallabuu yubadaa bara kana dhaabbatee jira jechuudha. Maaliifi yeroo ammaadhaa waltajjii ammaadhaa kan qabamee jiru afuura isaaniin qabame waanta ta'eefi nama afuura isaanii itti bu'uun jiru jechuudha. Akka kanattiin afurri isaaniidha si'a hedduudhaafi tuulamee kuulamee taa'aa jira jechaadha. Nama afuura isaanii itti bu'uun jiru jechuudha. Kanaan kan ka'e mootummaan waaqaadhaa namni gara kiristoositti akka deebi'uuf yookiin immoo kiristoosiin akka hordofu lallabamaa hin jiru jechuudha. Akka isaan hordofuuni. Nama hundumtuu akka isaan duukaa bu'uuf, barsiisa isaanii duukaa akka bu'uuf, qajeelfama isaanii duukaa akka bu'uuf, kiristoosiin isa namni akka isaan hordofuuf lallabu jechuudha. Hordoffaan kiristoosiin nama barsiisi kiristoosiin nama hordofsiif nama waldaa kiristaanaa bara seenaa keessaa hin dhabamu taanaanii akkasitti itti fufaa taanaanii sirrii miti jechuudha. Dhabamuu qabaa jechuudha. Eeyyutu dhabamsiisa. Akka caaffanni qullaa'an jedhetti deddeebuudhaan dhabamsiisuun hin danda'amu. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Kanaaf laphee keenya keessatti waldaa keenya keessatti kan ol ka'ee mul'achuu irra jiraatu kan barsiifamuun irra jiraatu Kiristoos Yesuusidha. Isa hordofna waanta ta'eef isa dhugaadha kanaadha waanta ta'eef barisa isaarraa deebi'uu hin qabnu akka inni jedhetti akka deddeebinuutii fi waaqayyoon naa gargaaru. Raacatii isaanii qalbii keenya keessa galee raacatii isaanii sasammuu nu qabate kan hundumaa afurri waaqayyoo nu keessaa haxaa yaballeessu. Waldaan kiristaanaa bara si'anaadhaa qulqullaa'uu qabdi raacatee faarisootaatti qulqullaa'uu qabdi haareffamuu qabdi. Kanaafi natti hin bu'iin sitti hin bu'iin waan jedhamu hin jiru raacatiin faarisootaadhaa haxaamee baduu qaba haxaamee ka'uu qaba ulfinni waaqayyoo mul'achuu qaba Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufa sababa ta'eef jechaadha. Manni waaqayyoo qulqullaa'uu qaba jechuudha. Kanaafi
akka kanattiini buddeen shaaggataa nyaachaa itti fufnu jechuudha. Hin danda'amu jechuudha. Waan shaaggataa nu nyaachisanii akka kanattiini caakkaa nu nyaachisanii waan akka kanattiini habaqii nu nyaachisaniif hin jiru jechuudha. Warri Faarisoota habaqii malee nyaati ija qabu ichi keessa hin jiru jechuudha. Waan jireenyaan nama gahu hin jiru jechuudha. Barsiisi isaanii barsiisa sobaati. Barbaachisaa ta'e jechuudha. Maaliidhaafi soba isaatti hin jiraanne namatti dubbatu wanta ta'eef jechaadha. Kanaafi hafuura isaanii irraati of eeggachuun akka sagalee waaqayyo jedhetti deddeebuudhaan hafuura isaanii irraa baraaramuun hin danda'ama jechuudha. Waaqayyo hafuura Faarisoota irraa nu naa baraa. Sinaa baraa. Waaqayyo sinaa eebbisu. Sababa yeroodhaan kan ka'e yemmuu kanatti irratti kan dhaabna guyyaa biraatti gooftaan sagalee fedhaaf jaalatamu kennee maa walakka irratti waaqayyo sinaa eebbisu jiraadha. Waan irraa of eeggannu irraa of eeggannee akka jiraannu waaqayyo nuu naa gargaaru sinaa gargaaru. Eebbifama ol fudhasaa waaqayyo.